dako way osodeyse ati maralama arme maralama dunyani jirta yomi ujirata achittis konni ke adau jannata way gabrumma saawota Oromootu dugdatti baatee haraabiloodhaan ga'e har'a isaan abbaa meeshaa ta'anii nu fixaa jiran. Kana dubbiin achi qabaan as qabaan hin barbaachisu. Kana uummanni Oromoo hundi hin beeku. Gumaan ilmaan Oromoo, dhiigni ilmaan Oromoo akka dhangala'eetti nafu. Abadan hin nafu. Kun jiruus miti jiruu akkasitti ittiin fuftan. Qabsoo kaleessa qabsaa'onni keenya waraagama barbaachisu kaffalanii asiin gaaniiru qabsoo. Dhaloonni kun immoo qabsoo kana fiixaan ba'a. Fiixaan hin ba'u taanaan immoo biyyattiin kunis nagaan taata. Amma nu. Saba kee foflattee dhugaan kan qabsooftu. Kanaaf jira kee miti reeffa kee sodaatanii. Finfinneetu faamunaa keessaa si baasanii. Kanaan turreem silaa hatee galanni kee yartuu si